sabaa baatee waraqaa peejii 14 icciitii sabaa baatee jiru waliin gaafa qabamu Haji Adam Saddoo waraqaa kana icciitii saba koo diinaaf hin kennu jechuudhaan waraqaa peejii 14 qurxumsee nyaatee jechuudha. Haji Adam Saddoof yeroo tokko otoo harka walitti dhooftaniif dhugaan awwaalamus rirmi hin nyaatu jedha mata dureen walaloo koo. Dhugaan awwaalamus rirmi hin nyaatu. Jaal Daawud Ibsaaf saa qaqqabu nagaan koo kan onnee korraa madde biyya kee osoo hin taane roorroo jibbitee badde fardinaan haa dhufu xiyyaaraanis haa ta'u garuu dhaamsi koo kuni sibira naaf haa ga'u. Gooticha Daawud Ibsaa goota horroon biqilche hunduu safuu jedheetii kan addunyaan ililche warra goota dhalchate Oromoof gumaachani horroo baga nuuf deesse goota diina fonqolche. Koodee Abiishee Garbaa Abiisheen du'e wayyoo goonni akka keen jiru dhugaadhuma Waaqayyoo. Ilaamee yaa goota koo abbaa kaayyoo ganamaa waan manaa baateef beektaa yaa leenca sanyii namaa kaayyoo keetiif gulufta hin ilaalle garlama saba keef manaa baatee osoo beektuu gowwaa taate of kennite akka hoolaa gadi badiinsi goolaa gurra kee hin kennine galanni kee seenaan roola kabachiisuudhaaf baate mirga Oromiyaa kee faayidaan hin gurgurre hin sharafne kaayyoo kee onnee koo keessa jirta ati nuufis tokkicha diinii obbo Lammaafuu si duwwaatu qoricha. ABO jechuun goota diina isaa galchu rasaasa tokko ergee kan taankii galagalchu hallayyaa qaxxaamuraa imaanaa sabaa baatee beela'ee nuuf qobsaa'e torbeetti takkaa nyaatee ABO'n keessa kooti isatu anaaf caala ani yoomiyyuu waboo akka abbaa koottan laala. Erga of baateen teenye irbuu sabaatiif kaatta ceef laaqanan jettu yommuu argattu nyaatta. Dhagaa gubbaarra teessaa bosonni mana keeti boftiyyii summii waliin bobaa kee jala leeti. Aduunis si waxalee bokkaan osoo si dheebuu argattas bishaan dhugdee dhabdus dandeessu dheebuu qoricha osoo hin barbaadiin cabdus sukkuumtee eelaa hidda mukaa soorattee dhabdus dandeessee beela ijoollummaatiin baatee otoo maatii kee yaadduu guyyaan kee geenyaan duute dhukkuba sotoo aadduu jiraachuu otoo dandeessuu kan sabaaf jiruu dhiistu ati dandeessa turteen fuutee hammattee ciisuu ati dandeessa turteen fuutee hammattee ciisuu. Lubbuu kee aasaa gootee saba keetiif abdii bitta tokkicha keetu leenca agaasii kuma bitta. Akka beela obsitee dhiiga kee nuuf cabsite akka hirriba dhabdee diina cabsitee cabde diina kee gogombistee akka ramaa ciccirta lubbuu billi qabadduuf yoom sodaaf garaa hirta abbaa qeerroof qarree koo waboo akkam naaf jirta. Hundumtuu faayidaa isaaf abbaa ta'uu barbaada. Inni gamasii dhufes qeerroon kan gooti jedha. Hundumtuu faayidaa isaaf abbaa isaa ta'uu fedha. Inni gamasii dhufes qeerroon kan gooti jedha. Hundumtuu aangoo isaatiif qeerroodhaaf abbaa ta'a.
osoo sanyii facaasin haammachuuf lafaa ka'a. Qeerroon abbaasaa